Alhamdulillah, nu godhe Rabbiin obboleewwanii, haa dabalamaas jaalala jidduu keenya lamaanii. Laqad khalaqna al-insaana fii kabad nuun je'e. Ilmuma namaatu jalqabumaahu dura jalaa rakkoo keeysatti uumne nuun je'e. So nuti rakkachuudhaaf dhufne. Addunyaa gubbaa gaafa dhufnu bal'ifannee jiraachuudhaaf, akka barbaannetti jiraachuudhaaf, wanni barbaadne gaafa nuu guuttame itti gammaduudhaaf, gaafa wanni sun guutamuu dhabe immoo addunyaa tanarraa if galchuudhaaf miti jecha wanni as dhufneef. Wanni as dhufneef fatanaadha. Mission wahiitu jira, missionni sun fatanaadha. Fatanaa san gartee seennee fatanamnee akka bareedatti yoo baafanne, maasha Allah, waan gaarii. Akka bareeda baafachuu dadhabnaan ammoo Rabbi duratti gaafatamuun akkuma jirutti tahaa jecha. San bira gaafa tarkaanfanne immoo fatanaalee duniyaa tana gubbatti dhufu kana Rabbiin akkanumatti nutti fidamoo sababatu jira laata? Sababa jira. Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam gaafatamaniiti gaaf tokko, hadiisa gartee Sa'ad ibni Waqqaastu odeessina fakkaata. Sa'ad ibni Abi Waqqaastu odeessina fakkaata. Hadiisni san gartee Tirmidii biras ni jira, Ibnu Hibbaan bira ni jira. Hadiisa sahiha. Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam maal ja'anii? Eenyutu addunyaa tana gubbarraa fatanaa jabaa fatanama isiniif fakkaataa jedhan. Ashaddu naasi balaa'an humul anbiyaa'u jedhan sallallahu alayhi wa sallam. Irra namni addunyaa tana gubbatti qoramu, namni fatanaan itti heddummaattu, namni bitaa mirgaan wanni hedduun tokko itti dukkanaa'ee gartee duniyaa tana gubbatti namni isa rakkisu nabiyyoota jedhanii dubbatan jecha. Anbiyaadha, nabiyyoota Rabbiiti. Anaaf ati nama taraa tokko, nama ganamaa galgala dilii dilaawaa jiru, nama ganamaa galgala waan Rabbiin hin jaalanne dalagaa jiru. Addunyaa tana gubbatti rakkoo yoo nu mudate nuti maal Rabbii gooneetitti akkana waan jennuun hin qabnu jecha nuti. Ambiyaan Rabbii gurguddummaan silaa gartee Rabbiin filatee erge, isaan hawaasa isaanii keessaa caalaa tahan san, isaan qulqulluu tahan san, isaan badiin hojjenne san, isaan ganamaa galgala hojiin isaanii diin Rabbii babal'isuu ta'e san, ambiyaan sanuu fatanamuudhaaf dhufte jecha fatanaamti. Ashaddu nnaasi balaa'an humul anbiyaa. Ashaddu nnaasi balaa'an humul anbiyaa thumma al-amthalu fal-amthal jaa Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Eega ambiyaati immoo namni itti aanee fatanaa jabaa fatanamu namuma Rabbitti dhiyaatu jan. Nama tokko qixumanni Rabbitti dhiyaatu Rabbiin fatanaa isaa dhiyeessa. Fatanaa namni hedduun amma hogga gubbaa kana nama laalee, yeroo namni makiinaa oofee bobbahee galu kana, yeroo namni gartee koflee taphatu kana, wama namni gammachuutti jirutti fakkaata laa. Addunyaan takka gammachuutti hin jirtu. Namni hundi rakkoo mataa ifii dandahee jiraataa jira. Walii galee namni hundi rakkoo akka amma ati gartee guddaa gootee dubbattuu kana dachaa dachaa shanii fi jaha dandahee jiraataa jira namni. Billaahi alaykum, shamarran keenya warroonni biyya Arabaa jirtan. Jireenya kamii jiraataa jirtanis? Jireenya ulfaatatti hin jirtani? Jireenya ulfaatatti jirtan. Rakkootu biyyaa isin baase. Maatii keessan biraa, maatii jaallattan san biraa, haadha abbaa keessan biraa, ilmaan keessan biraa. Rakkoon isin baasee biyya tana dhuftaniiti. Biyya tanattis rakkattanii, biyyattillee qarshiin isin asirraa dalagattanii gad ergattanillee walitti isin hin qabamu. Warra biyya jiru santu taa'ee isin jalaa nyaata. Rakkoon shamarran biyya Arabaa keessa jiru kana hunda bira dabraniititi alhamdulillah ja'anii, Rabbii fi gabbaratanii, biyya masjida ijaaranii, khayrii irratti hirmaatanii, waan dandahan dalaganii, madrasaa seenanii, qur'aana Rabbii qara'anii, nama tahanii gabbahan jecha. Fatanaa dhabaniiti miti beek. Namni hanga isaanii fatanamaa jiru hin jiru silaa jechuudha. Walaakin ammoo yeroo teessee ilaaltu isaanuma warri sabbaraa jirus, warrumti nama sabbarsiisaa jiru isaan. Xiqqoo qaban, qarshii 1000 qaban walii laatanii, namaa erganii, namaan gargaaranii wanta jaanii jiraatan. Inni kaan inni 100,000 fi inni 10,000,000 fi 20,000,000 olii gannaan na'u miliyoonan santu irrate je'eetiti fayyaa if dhorkaa jira jecha. Kanaaf jara keenya, namni kaayyoo addunyaa tana gubbaa dhufeef wallaale waan hin taanetti seena. Kaayyoon duniyaa tana gubbaa dhufneef bashannanuufi miti ifitti himaa kana. Namni bashannanuufiin dhufe je'eetitti hime, bashannanni sun gaafa jalaa irrate if ajjeesa, normal sun normal. Isinii galee? Walaakin namni duniyaa gubbaa gaafan dhufu fatanaafan dhufeetti beeku. Kalas fatanaaf dhufte, naafatis fatanaaf dhufne. Namatu si arrabsaa, commentii irratti namni waa siin ja'a, Rabbi duratti wal arguutu jira, dhumte kalas. Rabbi duratti wal agartee nama sanii wajjin isaa bakee fixatta. Rabbiin ammoo haqa namaan balleessu jecha, inni harramtu zulma alaa nafsi waja'altuhu baynakum muharramaa akkuma jeesan. Kana bira dabra ammaas waan biraa takkan isinitti himu. Mas'alaa takka, mas'alaa qabxii takka, qabxii gartee namni yeroo hedduun kaafne takkatu jira. Qabxii maaliiti? Qabxii husna dhanni billaahi jaan takka. Yaa akhi, warri rakkoo keessa jiru, obboleeyyan keenya warri ammaan tana fakkeenya isinii kaase kun, warroonni biyya adda addaa keessa dalagaadhaaf faca'ee jiraataa jiru kun, rakkoo san keessa taa'eetiti abdii horatee, biyyattan ganaa maal jaarradhee, biyyattan ganaa akkas tahee, biyyattan galee ilmaan horee, biyyattan ilmaan kiyya guddifadhee akkana ta'e akkas ta'ee jee kaayyoonuma qabaa beeke. Rakkoo dila kanaa wajjin, cinqii maatiin isaa isarraan geessu wajjin, cinqii duniyaan tun itti as deemtuuni wajjin kaayyoonuma qabaa beeke. Kaayyoo san keessatti akka ajrii argatu beeytanii isin? Akka inni ajrii argatu beeytanii? Rasuulli Rabbiitillee sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti illee hoga dubbatan, fa'lii takkaa ammoo waan fuula duraa tilmaama bareechanii tilmaamuun waan gaarii akka ta'e Rasuulli Rabbi alaihi salaatu wassalaam nuuf himan jecha. Nuti. Ummata fa'lii toluu dhaamamne. Ummata gartee Rasuulillee sallallahu alaihi wasallam fa'lii fuula duraa takka ammoo gartee abdii fuula duraa tolfadhaa nama nuun jedhani jecha. Akbaril kabaa'ir irraa, diliilee gurguddaa gartee gurguddaa, dilii gurguddaa jedhamurraa tokko maal akka ta'e beeytanii? Walqanuuxu min rahmatillaahi, rahmata rabbiitirraa abdii muratu. Rahmanni rabbii tokko waan duniyaa gubbatti rabbi namaa toluuni jecha. Si galee? Waan duniyaa gubbatti rabbi namaa toluun, jireenya duniyaa kana rabbi naa tolchaa abdii rabbi irraa muratu, rabbiin fuula duratti waan kana irraa bal'isaa abdii rabbi irraa muratu. Inna ma'al usri yusraa jee gaafa rabbiin sitti himu akka ati abdattuu fi beeki. Si galee? Akka ati abdii toltuufi. Akka ati boru waan ja'antu jireettee sanitti amantuufi jecha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettiitii, yeroo ol baatee ati akka waan namni si malee gartee addunyaa tana gubbatti miidhamaa hin jirre, akka ati qofti miidhamaa jirtuu gootu, laa, hin dogongorin. Namni hedduun Feesbuuka kana gubbaa jiru, TikToka kana gubbaa jiru, addunyuma miidiyaa tana gubbaa jiru irra guddaan mashaqqaa biraatiin deemu jira jiruu isaa keessatti. Hundi balbala mashaqqaa isaa san akkasumatti qabateetiti, insha Allah gaafa tokko narraa banamti jedhee. Isiin kaayyoo 100 qabdus, inni kaayyoo 1000 qabus, kaayyoo tiyya tana rabbuma galmaan naa gaha je'eetiti ija cufateeti deema jecha mashaqqaa tan. Yaa yeroo ammaan tana dubbannu kana keessatti bar namni waan nyaatu dhabee, waan dhugu dhabee, ilmaan isaatii wajjin alatti gabbahee mana keessa galu dhabee barandaa galaa jira bar namni hedduun tokko. Ati rakkumti ati bira haa dabru, ayyee kana bira haa dabru. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettiiti. Wanni ati amma gartee dhaadheessaa jirtu, ifin galaafadhaa jettu kun, rabbi biratti hangam takka akka dhorkaa ta'een siif himu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti ni beektan isin, Qur'aana keessatti Rabbiin wanni inni gartee haraama ta'uu isaa dirree baasee hime waanuma haga takka jecha. Wanni sila amma haraami jennee beeynu hedduun takka irraa fagaadhumaa fi kana kanaan Rabbi nutti hime. Garii ammoo Rabbiin mureen lafa kaaye. Akkana hin godhinaadhaa je'e. Walaa taqtuluu anfusakum Rabbiin jedhe. Aboo lubbuu teessan hin baasinaa. Aboo lubbuu teessan hin ajjeesinaa. If hin galaafatinaa nuun jee Rabbiin. Maaliif? Inna Allaha kaana bikum rahiima. Addunyaa gubbatti gaafa jiraattan yoo waa isinii golommatan, yoo waa isinii jallatan, Rabbiin abbaa rahmataati, bor keessaa isin baasa. Nama meeqaataman beekan? Nama kaleessa jireenyi isaa jireenya ulfaataadha. Nama kaleessa jireenyi isaa jireenya golgolaa. Nama kaleessa jireenyi isaa laa abbaa manaatirraa hin qabu, laa abbaa manaatis haadha manaatirraa hin qabu. Jireenyi itti hadhaa'eeti, jireenyi if jibbanii bakka silaa ara namni if ajjeefna jedhu kana bira cukutanii, sabbaranii bira dabranii, har'aan tana immoo ilmaan isaanii bakka gahanii fi taa'anii gammadanii jiraataa jiran jarri kun jecha.